Assalaamu alaikum rahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota daawwattoota kiyya warroonni taatan hundi keessanuu baga nagaan jiraattan isinin jedha, addunyaa hundarra warroonni jirtan jechuudha. Asumaan waan ajaa'ibaa fi waan nama gaddisiisuu fi waan akkaan namatti dhagahamu wayii viidiyoo kanarraa dhagahe, anillee afaan Oromootiin yookaan immoo afaan isin beeytaniin isinii qooduu dhufee jira jechuudha. Bakka wayii xiqqoo isii sagalee isaa banee isinitti hin dhageessisa. Afaan Amaariffaadha wanni kun kan adeemsisamaa jiru jechuudha. Wallaahi waan piraankiillee fakkaataa, waan dhugaallee fakkaataa, waan akkaan nama gaddisiisu jechuudha. Daa'ima waggaa 13 fi akkuma agartan kan namtitti waggaa 40 yookaan 38 9 kataatu jechuudha. Barsiistuudha isin, inni immoo barataadha. Dhugaa hedduu nama gaddisiisaa jechuudha. Haala kanaan kunoo mucaan daa'ima kiyya ulfooftee jirti. Daa'imni isiin ulfooftee kiyyaa jedha. Haa ta'u malee akka waliin raftee isiilleen himtee jirti jechuudha. Haala kamiin waliin raftanii? Akkaataan isin waliin raftan akkamii jedhamee daa'imni gaafatamee jira jechuudha. Daa'imni kun maatiin kiyya mana booyaa, eessuma kiyya wayiitu du'ee, achumaan isaan mana booyaa deemanii isii ana na fudhanii isiitti amaanaa na kennaniin biraa deemee, achumaan lafa rafinaan jettee, achumaan ani isiin algarra raftee ani lafa rafee, garuu hin dandeenye, achi ka'ee algaa isiitirra rafee, achumaan wanni raawwatamu raawwatame jedhe. Eegas immoo akkasumatti bakka itti deddeebi'ee daa'imni kun akka isii bira buluu fi akka isii waliin relationii guddaa qabu hima jechuudha. Garuu amma isiilleen waan kana lakki hin goone, hin goone hin jenne. Waan isin ajaa'ibu jechuudha. Ee, sirriidha jette. Sirriidha jette. Garuummoo eegas wanni isin nama gaddisiisu tokko jechuudha. Abbaa waliin illee hin jirti jechuudha. Abbaa isaa waliin illee daa'ima waan beeyne kana wajjin illee waan akkanaa gooti jechuudha. Wallaahi qiyaamaan jedhan sun geetti na fakkaate. Maaliif jennaaniin wanti akkanaa baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Daa'imni deefu daa'imaa, isin nama guddaadha. Daa'imni kun homaan beeku, yaa'u isimmaan waan tole jettee koottu akkana. በቀን ከአራቴ በላይ እሄዳለሁ። ከአራቴ በላይ እሄዳለሁ። ደግሞ ቤቷ ራሱ ቁጭ ብዬ በቃ አካሄዷ ደስ ይለኛል። የሆነ በቃ ስታስጠናኝ፣ አብሶ ደግሞ ስታስጠናኝ በጣም ነው ደስ የሚለኝ። በቃ ከንፈሯ፣ እንቅስቃሴው፣ ጠረኗ ብሶ በጣም ደስ የሚለኝ። በቃ ምን ልበልሽ፣ ልገልጽልሽ አልችልም። ሁሉ ነገሯ በጣም ደስ የሚለኝ። በቃ ምን ልበልሽ፣ ከሷ በቃ ሱስ ነው ያዘኝ። አሞኝ ራሱ እሷ ቤት ሳልገባ አልውልም። በቃ አሞኝ አሞኝ ራሱ እሷ ቤት ሳልገባ አልውልም። በቃ ደስ ነው የሚለኝ ሁሉ ነገሯ። በቃ ምን ልበልሽ፣ በቃ አካሄዷ፣ ሁሉም ነገሯ፣ ቁጭ ስትል ስታወራ ሳያት ሁሉ ነገሯ በጣም ደስ ይለኛል። በቃ በጣም ነው የምወዳት። እንደዚህ መግለጽ ራሱ አልችልም። አሁን በቃ ከሷ ሱስ ነው ያዘኝ። በቃ ምን ልበልሽ፣ ሁሉ ነገሯ ደስ ይለኛል። ሁሉ ነገሯን ነው የምወድላት። Akkuma dhageettan kaa mucaan kun wanna isii hunda, waa isii hunda inni jaaladha. Waa hunda isii ni jaaladha jee. Mucaan kun jireenya iyyuu waan isaan beekne waa'ee jaalalaatirraa akkanatti dubbataa jechuudha. Haa ta'u malee mucaan kun daa'ima kiyya jedhee, daa'imni keetii sirraa ulfaa'ee jetteeni jechuudha. Akka barbaadde sammuu isaatiitti taphattee, sammuu isaa kana qartee, waan feete gootee, eegasii dammoo biraa baatee deemtee, gaafa inni immoo himatee waa hunda kana akkana akkana jee miidiyaatti himate, isiin immoo akka ilmoon ka isaan taane, akka ka abbaarraa akka ulfoofte, akka isarraa hin ulfoofne, sirraa ulfaa'uu hin danda'u, ati daa'ima, ani ka ulfaa'ee obboleessa keetii jettee gaafa sammuu isaa kanarratti deemtu, daa'imni kun akkamitti jiraata? Akkamitti waan kana qeebala? Yaanii abbaa isaa wajjin jiraataa jirti, isa waliin jiraataa jirti, daa'imni kiyya jedha, isiin immoo keetii miti, ka abbaa keetiiti, abbaa keettuu waan akkana kana narra raawwate gaafa jettu, mee abbaallee fiqaadanyaa taateetumaan waliin rafte malee, machis abbaan daa'ima asitti deebitee abbaa asitti waan akkanaa raawwatu jechuun wallaahi hedduu akkaan nama gaddisiisu, akkaan namatti dhagahamu jechuudha. Rabbi waan akkanaa kana nurraa haa qabu jechuudha. Baay'ee baay'ee tokko nama gaddisiisa jechuudha. Silaa gizee itti waa daa'imman barsiisanii miti waan akkanaa kana. Daa'imman beekuu miti argunuu xiqqoo isii isaanittiin ulfaata. Maatiin maanuu isaan biratti waan hin taane dalagu hin ta'u jechuudha. Maaliif sammuun isaanii akka waan gaarii qabatee tiniin guddatan godhuu ka qaban malee waan badaa qabatanii akka guddatan silaa hin taasisamu. Isiin garuu daa'ima barsiistuu taatee osoo isa barsiistuu gibbii isaanii keessa osoo teettuu abbaa isaa waliin osoo jirtuu deebitee dammoo daa'ima sammuu isaa kana keessatti taphattee hammamee ijoolleen akkaataan inni mana barumsaa sanitti deemu ijoolleen maal jettiin wallah hedduu nama hedduu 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 tokko nama gaddisiisaa jechuudha. Wanta kana baay'ee baay'ee natti ulfaatee jira. Zaman akkamii kana keessa akka jirru Rabbiin haa beeku jechuudha. Waan akkaan hin mul'anne, waan hin dhagahamne immoo hedduutu jira jechuudha. Akkanatti wanti akkanatti dhageenyu kun iddoon waan xiqqaadha natti fakkaata. Maaliif wanti hin dhagahamne waa hedduutu jira jechuudha. Duraan daa'imman xixiqqoolee warri dhiiraa humna itti godhatanii daffaranii yookaan immoo durbummaa isii fudhatanii lubbuu isii irratti gaagaanii akka isiin ulfoofteetiniin makaraa isii argisiistu taasisama. Yeroo baay'ee dubartii irratti adeemsisama wanni kun jechuudha. Amma garuu gara daa'ima dhiira daa'imaatitti yoo as deebi'u qiyaamamatu bu'uu eda malee wanti biraa hin jiru jechuudha. Maaliif isiniin jennaan, wayita ijoolleen daa'imman shamarran akkas godhaniyyuu aaruutti turre, dhiirri akkana dhiirri akkana jennee dhiira irratti waa hedduu ja'aa turre jechuudha. Garuu immoo amma gara galtii dubartiidhaan illee wanti akkanaa yoo jalqabamu hedduu nama gaddisiisa, dhuga baay'ee tokko na gaddisiise. Mee waanuma isiin jettu kanallee dhaggeeffadhaa mucattiin jechuudha. Wanti kun ta'ee jira jette, ta'ee jira jette. Mee waan isiin jettu dhaggeeffadhaa. ለሚሰማው ነገር ይቅርታ። በዛ ግንኙነት ምን ያህል ጊዜ ነበር የቆያችሁት? ከሱ ጋር ነው የምትይ? አዎ። 2 ቀን 3 ቀን ነው እኮ፣ ሌላ ነገር አይደለም። ቲጂዬ፣ ቲጂዬ፣ ኧረ በእናትሽ ቲጂ፣ ለምን አንድ ላይ አንኖርም? አንድ ላይ መኖር እኮ እንችላለን ቲጂዬ። ህፃን ልጅ እኮ ነህ፣ አይገባም እንዴ? ለአንቺ ብዬው ትምህርቴንም እኮ አቋርጫለሁ። ለምን ትምህርቴንም አንጀምርም? ለምን ትምህርቴን አልጀምርም ቲጂዬ? ታዳምጠኛለህ? ቲጂዬ ቲጂዬ አትበል። እሺ። አዳምጠኛ እንዴ። እኔ አስተማሪ ነኝ፣ አንተ ተማሪ ነህ አይደል? ልጁ ያንተ አይደለም፣ ከአንተ አይደለም ያረገዝኩት። አንተ ማስረገዝ አትችልም። የራሴ ልጅ እኮ ነው ቲጂዬ። ልጄስ? እሺ። ልጅ በጭቃ የሚጠፈጠፍ ይመስልሃል እንዴ? ልጄ እኮ አንተ ማስረገዝ አትችልም፣ ህፃን ልጅ ነህ። ኧረ ቲጂዬ ተይ፣ አብረን እንኑር። እንደ ድሯችን መሆን እኮ እንችላለን ቲጂ። ጭራሽ ምን ሆነሽ ነው? እንደ ድሯችን ቤተሰቦቼም እኮ የት ትምጣ እኮ ብሏል። ልጅ አለኝ ስላቸው ደስ ብሏቸዋል። ግቢውን አይተሽዋል አይደለ? ማስተዳደር እኮ የአንተ ይችላሉ። ቤተሰቦች አዎ ይችላሉ። ያንተ ያ ተንከሲስ አባት ከአቶ ተሾመ ነው ያለክ? ኧረ ቲጂዬ፣ ኧረ ቲጂዬ። ኧረ ዝም በል።